Hooggantoonni paartii bilchiginaa naannoo Oromiyaa fi Amaaraa marii magaalaa Bahar Daaritti gaggeessaniin booda duula waraana Oromiyaa keessatti gaggeessaa jiran kan itti fufaan ta'uu beeksisanii jiru. Mootummoonni naannoo Amaaraa fi Oromiyaa gidduutti waliigalteen waloo waraana bilisummaa Oromoo qolachuudhaaf armaan dura taasifamee ture. Dhumaatii hammaataa fi buqqaatiif hawaasaaxilee ammas irra deebiidhaan cimee akka itti fufu waliigaluu ibsa waloo baasanii naannoo leellameen beeksisanii jiru. Adda Durbaaset guutuusaa qaba. Mootummaan naannoo Oromiyaa duula hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo irratti gaggeessaa jiru. Poolisii humna addaa mootummaa naannoo Amaaraa garee faannoo jedhaman affeeruudhaan waloodhaan Oromiyaa kutaalee garaagaraa keessatti haleellaa raawwachaa kan jiran yoo ta'u, waliigaltee kana haaromsuudhaaf qondaalotni mootummaa naannolee lameenii magaalaa Bahar Daaritti guyyootaaf walgahii erga gaggeessanii booda ibsa baasanii dheeranii jiru. Xurru magbaabaati bichaa saayuun yaamaraara aandinnataachin ibalti yaaxxanaakkara ihinnan iskataachi bamaaxxanaakar. መስራት ይጠበቅብናል የሚል አላማን ሰንቆ ነው ወራን ወጋላማፍ ሞቱማ ፌደራላ ፊቲፒኤልኤፍ ወጂን ጎዳማ ቱሬ ወይ ተጥሙር አርጋታ ዱፈቲ ናኖ ኦሮሚያ ከሰቲ ሀሌለን ድሮኒ ሞቱማን ሀዋሰ ነገረት ራወቱ ፊሁምኖት ኒፊንጣለይ አማራ ገገሳ ጅራን ጋጋ መሐማ ለሚሌ ነገረት ከከብሲ ሳጅራ ወልገይ ከነረት ያደ ከንከነን ሆገናን ወጅራ ፓርቲ በራዲና ኦቦ ፍቃዱ ተሰማ ከጅነቲ ዳምኒ ሳኔ ዳንጋ ሲያሳ ቱሬ ዲጉዳን ወለት ዱፈኝ ኢሳኒ ጭምሰዘኔ ጅራቹ ዱበታ አርማንዱሮ ወሊገልቴ ፕሬዝዳንቱ ተናኖ ሌ ለሜኒ ግዱታ ሲፈመን ሁምኖትኒ ፋኖ ኩታሌ ኦሮሚያ ኢዶወን ገረገራቲ ዳንጋ ናኖ ኦሮሚያ ሰርቡ ነጀቻ ጅምላ መንጫቲ ፊ ሳሚቸ ቀበኛ ቡቃቲ ፊ ከሱመ ሰርባ ምርጎ ተነሞማ ጀጀቦ ተራወቻ ትሩን ኢሳኒ ያደተማ waliigaltee waxabajjii keessa taasisaniin akkuma tiippeellee fooloodhaan dhabamsiifne waraana bilisummaa oromoos wal taanee dhabamsiifne jechuudhaan waliigaltee kan taasisan yommuu ta'u dhumaatii lammiilee nagaa fi buqqaatii hammana hin jedhamne oromiyaa keessatti qaqqabsiisanii jiru. Waraanni oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru akkuma tiippeelleef wajjin ture kan oromiyaa keessas mariidhaan xumuramuu qaba jechuudhaan dhaabbileen garaagaraa abbootiin amantaa abbootiin gadaa hayyoonni siyaasaa miseensonni paarlaamaa paartileen siyaasaa fi qaamonni garaagaraa yaamicha dhiheessaa jiru. Haa ta'u malee mootummaan federaalaas ta'e kan naannoo yaamicha taasifamaa jiru moggaatti qabuudhaan adeemsa lubbuu namoota qisaasee fi qabeenya mancaasee irra deddeebiidhaan hojiirra oolchuu filatee jira. ካሁን ቀደም ድንበር ተሻጋሪ የፖለቲካና የመንግስት የጋራ ትብብር ስራ በመስራት በኩል ሰፊ እንቅፋትና የድንበር አጥር ወይም የክልል አጥር ነበር። በብልጽግና በውህደታችን ምክንያት አንዱ ካመጣነው ውጤት ክልል አጥር ሳይሆን ለአስተዳደር ስርዓት እንዲመች የተከለለ ካልሆነ በስተቀር ያሉን መልካም ጉዳዮች የበለጠ ለማጎልበት ያሉን እንቅፋቶች ደግሞ ለመታገል የሚያስችል የውህዱ ፓርቲ አንድ ታላቅ ውጤት ነው። ይህን ውጤት የበለጠ ይዘን እናስቀጥላለን። ገሊጣና ቤጊ ገንዳያ አማስራት ልቡና ሞተነጋ ሳደት ይደርቤ ጅራ ዱላጀጃ ይደቶት ሁምነ አዳ ቤንሻንጉል ጉሙሲ ፊራያ ተሰብያ ጉያ ሰደፋ ፎሊቲ ፉዳን ጋጌ ሰንከናን ባዲ ልቦቲን አላቺ ስማና ፊቀበኝ ሄዱን በርባዳው ማደን ኦሮማይል ቢንቲ ማኔጀሩ ቀመቼስ መቀርሳ ጎቱ ሳቀባ ራያድ እትሰብያ ፍጥጥቶን ሞቱማ ናኖ በንሻንጉል ጉሙዝ አጀቻ ጅምላ ጉያ ሰደፋ ኦሮሞ ተረት ገገሳ ጅራቾ መደን ኦሮሚያ ይለበለት ማኒ ሆምኖቲን ቅንዶሚናን ቦባን ኩነን ወለጋዲ ሃ አና በርጊ በኮተ ገራገራቲ ጉዮቶን ቱርባን ደርባንራ ኤገሉዳን አጀቻ ጅራቶ ተናጋረት ገገሳ ጅራቾ ረጋ ጅራቶ ተናኖ ዋበፈቹዳን እስኒ ገባሳ ቱሬ ዱሊ ዱጉጋሰኝ ለሚወን ኦሮሞ ረት ታስፈማ ጅሩኩን አመጅሽን ኩመለማ ድግደሜ ሰዲ ጉያ ከለሳ እትፉፉዳን ዮጥቃቴ ልቡን ጅራቶ ቶርሞ ሰደቲ ደበሉዳን ካንደርበተው መደን ከኛበክቻራ ኦዴፈኔ ጅራ ሄደቶኒ ሁምናዳ ሞቱማና ነው በነሻንጉሊ ብራያን ተሰብያ ወሊን ተውዳን አጀቻ ጅምላ ጉያ ከለሳ አናበጊ ገንደያ መሰረት ራወተኒን በዲቶክ ወለ ልቡን ሞተናጋገላፈቹን ጎቻ በዲሳ ራወተኔ ጅሩ ሀሌላ ሁምኖቲን ለሜን ጉያ ከሌሳ ጅራቶ ተርሞረት ታሳ ጅራን ከናን ልቡ ነሞተናጋ ደርቤናለቲ መናፍ ቀበኝ ጅራቶታ ሚሊየን አንሸለገሙ መንጨ ጅራቹስ መደን ከኛ በክቻ ደበሉዳን ኑፍካሰኔ ጅሩ አጀቻ ጉያ ከሌሳ ገገፈመን ነሞተ ልቡን ደርበን ከነን ኬሳ ጅብሪል ኦቦ ጀማሊፊ አብደላ ኦቦ ጀማል ኦቦሌ ወለማን መሐመድ ዘን ዳውድ ሐሺም መሐመድ ሳዲፊ አብደላ ኦቦ ሐሰን ከነን ጀረመን ኬሳ ተርጋሙ ሄደቶኒ ሁምናዳ በነሻንጉል ብራያን እትሰብያ ሀሌላ ወለትፎፌን ሳንገጌ ሳጅረኒን ቡልጂን ሰሞቱማ ናኖ በነሻንጉል አና ኦላ ኦሮሚያ ዳንጌ ሱቱ ተሆንጎራ ከውዳን ተርካንፊ ለሚሌ ኦሮሞ ረትገጌ ሳካን ጅረን ተውን አኩመ ኤቱፌት ጅራ ጀዱ ናኖ አናቶንጎ ናኖ ገደቱሉ ቡንዱአና ዩካኒሞ
bakka ushu yokan gare ushu jiram tu kesa namoda naga mati sari yokan mati sari kesa jira kane or kiserani nama abur ajjesani ogi sani re pazai da chitti sari de ban gare sanguli di umna da gare sanguli di rai ajjabiya or kida baramani jarre taku wa to kodun tani wa to kodun kabanne umma da oromo to sari di yokan mo bakki ajjechaan guyyaa kaleessaa namoota 8 irratti raawwate gandiyaa masaraa magaalaa guddoo aanichaa beegiirra kiiloomeetira 40 kan fagaattu yoo taatu toongoorraa immoo kiiloomeetira 28 qofa fagaattee argamti. Akka odeessa maddeen keenyaatti dulli humnooti lameen qindoominaan eegalan kun adeemsa ammatti jiruun guyyaarraa jabaachaa deemuun jiraattota oromoo naannichaaf yaaddoo guddaa ta'us himee jira. Sababa leellaa humnootii kanneen irraa ka'uudhaan uummanni oromoo naannichaa sodaa nageenyaaf jecha qe'oo fi gadhiisuudhaan bosonatti godaan akkaan jiru ta'us odeessi maddeen keenyaa dabaluudhaan nuuf kaasee jira. Dogoggaa sanyii uummata nagaarra gahaa jiru gaafachuuf hooggantoota mootummaa aanichaa bilbilee gaafachuuf yaaliin bilbilaan koonee har'aaf hin milkoofne. Hiriir hundeeffaa magaalaa Shaggar mormu guyyaa kaleessaa magaalaa Baraa keessatti gaggeeffamaa olii jira. Magaalaa Shaggar magaalota naannaa Finfinnee garaagaraa walitti fiduudhaan akka hundaa'e mootummaan naannoo Oromiyaa dambii baaseen beeksisa hawaasa Oromoo biratti komii guddaa kaasee jira. Dabalata qabna. Guddina adda Oromiyaa naannaa Finfinnee jala kan turan gandoonni aanaa Baraa 18 jira argachuudhaaf Finfinnee keessaa bahanii gara magaalaa Fichee akka deeman taasifamu kumachuudhaan hiriira bahanii jiru. Magaalaan Shaggar magaalota naannaa Finfinnee garaagaraa walitti fiduudhaan akka hundaa'e mootummaan naannoo Oromiyaa dambii baaseen kan beekse yommuu ta'u hawaasa biraa komii baay'ee kaasee jira. Kana duras jiraattonni aanaa sabbata hawaasa karoorri kun hawaasa rakkoo fi baasii dabalataaf kan saaxilii jechuudhaan hiriira bahanii turan. Aangawoonni mootummaa komii jiraatu Wantoota kanneenii irratti hanga ammaatti wanti dubbatan hin jiru. Ga'ees umuriinsaa waggoota 40 gara jalqabaa ta'e jiraataa aanaa Baraa'e kana akka maqaan isaanii eeramu hin feene mootummaan naannoo Oromiyaa osoo waliin hin mari'atin godina nuti ijaaranne jalaa nu baase jechuudhaan BBC'tti himan. Gandoota aanaa Baraa'e 23 keessaa gandoota 10 magaalaa Shaggar jala galchanii gandoota 13 ammoo godina Shawaa Kaabaa magaalaa Fichee yaadeeman jedhan jechuudhaan komatu. Ficheen aanaa Baraa'e irraa kiiloomeetira 200 fagaata kan jedhan jiraatan kun namni tokko taajila argatee deebi'uudhaaf kiiloomeetira 400 imaluun dirqama akka ta'e si dubbatee jira. Duraa yeroo Shawaa Kaabaa jala turan taajila argachuuf guddoo rakkachuurraa waggaa 15 dura godina addaa jala galuu kan himan jiraatan kun ergasii boqonnaa arganne ture jechuudhaan BBC'tti himu. Namoonni gandoota 13 kana keessa jiraatan taajila argachuuf gara Fichee kan imalan magaalaa Finfinnee keessa darbanii akka ta'e si yaadachiisanii jiru. Aanaa Baraa keessa kan jiru magaalaan Sandaafaa magaalaa Shaggar jala jira. Jiraattonni kunneen karoorri kun marii malee murtaa'e jechuudhaan komatanii jiru. Mootummaan irra deebi'ee yaa ilaalu jechuudhaanis gaafatanii jiru. Uummanni waa'ee hundeeffama magaalaa Shaggar humaa waan beeku hin qabu kan jedhan jiraataan kun kanaafuu hundeeffama magaalichaas ni morminas jedhanii jiru. Bakka nutti kalaayutti taajila argachuufis ni gaafannas jedhan. Nuti dhiyootti taajila argachuuf ijaaranne mootummaan amma jiru ammoo maaliif akka taajila nurraa fageesse hin beeknu jechuudhaanis komii isaanii dhiyeessanii jiru. Dhimma kana osoo uummanni hin beekin mootummaa naannoo Oromiyaa murteessuun daba jechuudhaanis ibsanii jiru. Bara bulchiinsa pirezidaantii duraanii Oromiyaa obbo Abbaa Duulaa Gammadaa mari'atamee godina addaa jala galamuu kan yaadachiise jiraatan kun har'a ammoo marii tokko malee miira keessa galuudhaan ofumaa murteessan jechuudhaan mootummaa amma jiru komatanii jiru. Kanaafuu kan mariin ijaaran osoo nuyi mariisinu jalaa diiguun sirrii akka hin taane baanee sagalee keenya mootummaa federaalaatti dhageeffachaa oolles jedhanii jiru. Jiraatan kan biraa umuriin isaanii 40 keessa ta'e kan maqaan isaanii akka hin eeramne gaafatan kiiloomeetira 200 imallee Fichee deemee taajila argachuu caalaa magaalaa Finfinnee keessaa baanee deemuttu abdii nu kutachiise jechuudhaan dubbatan. Jiraattonni kunneen kanaan dura akkuma hundeeffamni piroojektii magaalaa Shaggar eegalameen godina addaa jalaa qollifamuu beekanii mootummaatti iyyatanis garuu hanga ammaatti deebii akka hin arganne simanii jiru. Hiriira guyyaa kamisaa gaafa amma jishan 2023 guyyaa kaleessaa gaggeessan irrattis gaafii kana gaafatanii qaamni mootummaa isaan keessummeessa akka hin jirre simanii jiru. Hanga qaamni mootummaa gaafii keenyaaf bakka kennee nuuf deebisu argamutti nuti sirna gadaatti abbaa gadaa jalatti bulla jennee walii galleerras jedhanii jiru. Kun ibsa jennu abbaa qabxii jaha baafatan keessaa tokko akka ta'es jiraatan kun himanii jiru. Kanaan dura aanaa Leenjaa Baraakiin Mulloo Sulultaa Sabbataa hawaasa walmaraa fi Aqaaqii akkasumas immoo bulchiinsi magaalota lamaa Sandaafaa fi Caancoo wal gurmeessuudhaan godina addaa jala seenanii taajila argachaa turanii jiru.
Gandota ana barak jala jiran walakka shaggar jara galchani kan of kesa basu jechun aani chakok odani balle su jechu akat es jira ton kunin himani jiru. Magalan shaggar magalotuna nafin fine jahan alati ana li akak ak isabata awas barak sululta fi wal marakesa gandota afurtam ak of jala tik awatura ganda bihun defam magala shaggar ni agar sisa. Gafi misensu tachafe urmea dabaratit intal tota siyasa gara garan hunde fu magala shagar iratika eture kesa toko chafeen urmea wutine hunde fa magali chara gasu oso kabu doksa dantae kanjeru akature sini mama. Mrs. Chaffe kan andura dimma hunde fuma gala shaggari kan ilalche suda yaada kenni hawas dimma hunde fuma gala shaggar irat oso imaratin hoje tigalamu isara ko ifto minna qabaje chudan dubbatani turanni. Mrs. Chaffe oromia fi dieta minister naga obbo tayi dan daga ma isani tim magala shaggar hunde famu gafi umata tim tije chudan qeqani turanni. Rogeji siyasa fi namon heddun hunde fuma gala shaggar bifagara garatin cicchani mormajru.